hattuu jedhamne ergamtuu jedhamne maqaan nu waamniin hin jiru wallahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nabi rabbi alayhi salatu wassalam nu dhaame guyyaa sitti duulan yoo ati haqarra jiraattaa uf quba qabaatte wallahi jabaadhu jedhe gartee sidha haqa harkaa qaba. Zabanni tokko dhufa jedhan zabanni gartee haqa harkaa qabaatte diinii kee harkaa qabaatte akka nama nyaata baafatee gabatee irratti takka saanitti koottaanii nyaannaa jedhee tol waamu firri firatti waamu gartee zabana nama dhugaa harkaa qabu tol waamantu jira wallahi. Zabana san keessa dabarree bara kasiin zabana alhamdulillahi rabbil alamin. Namni lubbuu ani Oromoo hin jenne keessa dabarre wallahi. Yoo ati Amaaran himatin yoo ati Tigreen himatin waggaa torban kana barakkasi wallahi baaxil. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Yoo ati Gabratsiyooniif Geetaachoo Raddaatii fi Mallas Zeenaawii jagnan jedhin yoo ati Miliinikiif Tewoodiroosiif Yohaannisiif Haayile Sillaasiif Dargiin jagnan jedhin warri sun haqa dalagaa mootummaan kun baaxila yoon jedhin zamana morma sirraa muran keessa dabare bare ijoollee. Ni taphattaa gurbaa. Qalliidhaallee de. Ni taphattaa. Ni taphattaa. Ni murteessanii bare ijoollee. Yaa uummata Ameerikaa, Kanaadaa, UK, Awustiraaliyaa, biyya Arabaa, Suudi Arabiyaa, Dubaay. Allahu akbar. Allahu akbar. Waa guddate rabbiin waa danda'a inni obsa qaba. Achi keessa dabarre wallahi. Zabana albee qabatanii nu jala yaa'an. Zabana shugguuxii bitanii nu jala deeman. Zabana diqaalaan bahaadhiyaa kaabaa kibbaa nutti olii galte wallahi. Allahu akbar. Akkas inshaallah. Rabbi anallee isinillee wallahi haqa isinaa dubbisu. Haqumarraa na jalaan jallatina waa isinii himaan. Haqumarraa dhugaa irraa. Wallahi waan an isinii dhugumarraa hin jallatina. Ila jaalmurtu guutuuf anaa dhufu jaalmurtu guutu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Siyalee. Zabana ilmi gabbaanee bar wallahi. Ibada dhiirummaa ammoo alhamdulillahi rabbii sittir kannee bar yaa rabbi kiyya jagnummaa dhiirummaa biraan qabnu bar. Waan nu jagnoomse beektan waan nu jagnoomse beektus. Wallahi kaaliqu samaawaati wal ardi isa qabnaa jagnoomne wallahi. Zabana mana shaayii seentee biyya Ameerikaa fakkaattu keessa shaayii dhuguu hin dandeenye. Karaa gubbaa makiinaa oofachuu hin dandeenye. Maaliif? Zaalimni akkana si gayyaa laal wallahi nafxanyaa kana wajjin. Afaan Tigreen beeku afaan Amaariffaan beeku akkasuma galagalee zabana dhiirri heerumte. Allahu akbar eenyutti? Zabana dhiirri nafxanyaa heerumte. Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanaadaa. Zabana dhiirri TPLF heerumte. Allahu akbar. Zabana san keessa dhiira jagnoota meeqadha? Akka jaalmurtu guutuu kana wajjin. Qoma dhadhannee laal nyik goone. Tawakkaltu ala Allah hasbuna Allah wa ni'mal wakiil jennee keessa dabarre dhiiroo. Wanti keessa dhufne gurbaa gaangistara meeqa nu bitan? Gaangistara. Warra gartee birri xiqqoo takka mataa sirraa buqqisu jira warra buqqee. Wallahi surre udaansifneeti surre albaatee wallahi. Kama akkasiisa yeroo nuti gartee achuma qoma dhaannee deemna bara waan ajaa'ib rabbi. Barqoo dhiibnee deemna. Yeroo nu gartee qaata gartee makiinaa keessa dachaate cufatte. Wallahi yoo an kijib rabbi itti na gaafata. Wallahi. Yeroo nu garte nama 50-60 dhaabbatti bara. Wallahi rabbii laman ta'e isinii wallahi marti makiinaa duuddi wallahi karaa gubbaan deemu. Maali beektu? Dhugaa harkaa qabna kaa. Wallahi yoo dhugaa qabatte yoo ati dhugaa harkaa qabaatte ani waan arge rabbii laman ta'e ni kakadhee isinii hima. Surri albaa wallahi namni kumni dhibbaa yoo si afoo dhaabbate tana buute. Biyya keessatti makiinaa ummataatiin halkan deemaa ture obboleessi keessan kun eenyu hirkadhee rabbii kee hirkadhee wallahi. Lafarra hiitti zabana qeerroo jedhanii bar faannoo fi qeerroon tun walii galtee wallahi. Martu akkana silaalaa dhijaba yoo ijjitee waliin buute akkas taati martu. Maaltu akkas godhe beektaa jiran? Naayimaa jiran wallahi waa mirkaantiin naan hin jeena. Maaltu akkas godhe beektaa dhugaa harkaa qabna. Sin dandeettu silaalu. Si tuquuf hin dandeettu wallahi.
bada Oromootiya hamaan keessan haa badu. Barwaan gonna geettanii osoo Daani'el waa shoofa Daani'el fastee jiraate am dhiirti gartee kana sila warra as gubbaas nama hedduu as fida silaalee. Walgahii taanii bari eenyu ajjeesaa jedhanii saaxiliitti yatana baabbeetta siyaada geessu anatu ajjeesaa jedhe tokko jaldeessi Allahu Akbar hadda bakka seenuun qabu laal. Bari ifa banii biyya Ameerikaa nama ajjeesaa jedhu dhiisii jechamtuun dubbannetti waan Ameerikaa bulchitu fakkaattee diqaalaan ala jiran jirtu natu ajjeesaa jette gabbaate. Eenyuun Mustafaa mee maal jette dhan kaa dhiira bira taaka biraa barkan maa waliin dhaqaan dhaabbanne Daani'el waa shoodhaniin waan jedheen eenyuun Mustafaa mee maal jette Mustafaa ajjeeftaa duutee lafa jirta dhee akkas hin jenne jedhee gaangistara itti binna gabaa walgahii ta'u bara walgahii gaangistara itti binna mee Mustafaa yoo ajjeesan maaltu abbichu ajjeesani Fiild Maarshaal Biraanuu Juullaa ajjeesani Yilmaa Mardaasaa ajjeesani Adaanichin ajjeesani dhugaa saba kana ajjeesani eenyuun nu ajjeesan beetani eenyuun nu ajjeesan gaafas Dabratsiyoon Geetaachoo Raddaa fa'aa deebisuuf maaliif ka warra gudee dura banii bar isaan beekan warra dhiira koru warra kabajaa irraa mulqu warra dhiira kolaasu diqqeenni isaanii afaan Oromoo dubbachuu ani Oromoo jedhe abbichuun abbaan malaa inee Oromoo neen jedhee yabbaa Jifaar ልጅ ነኝ የጀነራል ዋቁ ጉቱ ልጅ ነኝ የጀነራል ታደሳ ብሩ ልጅ ነኝ jedheen የሶሪስ ጃራ አባ ገዳ ልጅ ነኝ የኦሮሞ ልጅ ነኝ jedheen እንጀን ተካውላ ቀምባ አማራ ነኝ እንጀን ኦር ትግሬ ነኝ እንጀን ኦር ኤበሉ ነኝ እንጀን ኦሮሞ ነኝ jedheen warri guyyaa san dhukkubsate warri guyyaa san summiin seente warri guyyaa san maraate warri guyyaa san Oromoo waakkate hagadhatti Oromoo qalchiisaa jira birri Oromoon qalan aayyoo teennaan qalan ganda keennaan jeeqan kana dalagaa jiran hagadhaa Oromoo bara qabsoo dharraanu asteenni akkana bashannoo tana bar dhiirti waan ilmoon namaa ittiin ta'in itti taate bar makiinaan magaalaa irraa magaalaa harkisaa turan beektu kan hin beeku hedduun namaa mee magaalaan Oromoon makiina hidhanii magaalaa taa'an itti harkistina dabre keessatti jirti naayimaa ganda keessan keessa mee gaafadha ijoollee lafaa dhuftu hin beeytan bar makiina lama hidhanii adda tarsaasan ilma Oromoo beektu boolla qotatee akka Suudaan godhaa jirtu kanarra shan bar mootummaa kayanii bar Haile Sillaaseen Dargiin Mallas Zeenaawii magaalaa dippiloomaasiin imbaasiin addunyaa keessartu keessa bar eebbisaa addunyaa fa'aa makiina hidha faraqsanii gabaa keessa bar magaalaa kun Finfinnee sin gartan tana keessa hadha dayyuus ni gartee diqaalaa isaa inuu keessa guutte waan jettu zabana mootummaa dabree wayyaasiin jetti dhugaa isaati hedduun banii luuxina fakkaate uummanni kun warra dhiirri kurkuraa waraanni Tigree beektaa dhiira kora namni sagal malee sun kortudha wallaahi uummanni wanti takka jedha ijoolleen nafxanyaa barii nuu dabde warri diqaalaan jennu keessa turan akkasii baga rabbiin guyyaa kanaan nu ga'e guyyaa qubadhannee akkana dubbannu tana buuzoo daasab jennee malaal kun bara waan bira finne amma bahararraa dhiichisuu deemuu jirra biyya Ameerikaa fakkaattu guddoo bareedduu san gartanii that's my country Ameerikaan biyya tiyya alhamdulillah rabbil alamin hadha Ameerikaan Itoophiyaa kalee hiyyummaa beelaaf gartee quba itti qabdu wajjin dalagachaa jiran oduu gammachiisu asumaan mootummaan Ameerikaadhaa Itoophiyaa wajjin dalagu waan hedduu walii galanii jiran baga gammaddan markaboota lolaa markaboota kaawwan Itoophiyaa fi Ameerikaa waliin dalaguuf walii galanii jiran baga naa gammaddan bizinesa hedduu guddaa mootummaan Ameerikaa hogganoonni Ameerikaadhaa aabbichuun jagna yeroo ammatti jiruu fi nama jaarraa 21ffaa keessa seenaa dalagaa jiru ta'uuf nama bakka namoonni niyyanne ta'u hogganoonni Ameerikaadhaa gabbanii ifatti wal dhawaataan labsaa jiran. Markaba gugurdaa kan lolaa markaboota bishaan keessa deeman kan biyyoonni addunyaa xiqqoon qaban Ameerikaa fi Itoophiyaa waliin dalaguudhaaf walirraa gartee sheematachuudhaaf walii galanii jiran. Nuti maxaalle kanaaf laal jagna kan dhiinii akkana dubbannuu bar. Kubbaayyaan marti gartee kijibduun marti olii gad deemte osoo isiin asin lafa dhiittu jechuudha. Hadda guyyaa leenca kana rabbi nuu kenne ilma Oromoo ilma abbaa gadaa wanni duriyyeen itti duultuu bar. Dhamaasee iyyisiisa laal gamaa gamana Suudaanii ni iyyiti, Ijiptii ni iyyiti, Shaabiyaasii ni iyyiti, biyya keessaa ni iyyiti, Awurooppaa, Awustiraaliyaa, Kanaadaa ni iyyiti akka wodala harree warii itti fixattee yeroo itti fixxee irdii ofii itti fixattee
sa'a digdamii afur gartee wal keessa yaatee itti jechuudha. Laala durriyyee waan isin dalagdu. Sheebaalee roobee sheeroobee jeetii jabaa roobee kan amma yoo galgala kan argu araarsuu jiranii yatta abbaatu abbaa naqannaqi qaata duudde durriyyeen taasisin hin jenne qara qoshaashota raayyaa ittisa biyyaatti waa dubbate surre albaatee tamma qaata araara jaarsummaa ergatte ira fuusin hin jenne haa garuu nattanii eenyutu nama abbichuu deeggaree guyyaa takka abbichuu gartee jumaalaalee gartee dura dhaabbatee najaabaye. Yaa'ee gola hundaa hinaaftuun Sheek Roobee Baalee wanni itti duulanii fi waa balleessee seetaniis akkamitti mootummaa kana deeggare gariin ammoo garii garre nama hedduu teessabees gubbatti waan na aarsee dubbadhee jira baraadha. Hinaaftuu hisdi eessaan gardana jedhan eessaan barakaan dhufti eessaan nama taane eessa ilmaan guddifanne. Jatti lafarra deemtee xiqqoo ishiidhaan mataa ol qabannaan qaata gungume namu hin dandeettu wanni dhattuun bar hujiidhaa gurbaa. Rabbi ol nama fuudha sadarkaa namaa maal gootati sheeroobee inni yoo baay'ee soata sitti gartee ittantu gariin faa warra bakka dhibba dhaqee heerumaa ture Jawaarii Shanee Faannoo Gabra Tsiyoonii Eertiraan akkana ammaa dhuftee akkana gooti Ijipti ammaa dhattee dhukkee irraa kaaftee Afrikaa keessa tokkoffaa bakka meeqatti heerumte dura bulaale laga meeqa dhattee dura bulaale nama meeqa faarsaa turte Oromoo ta'u Oromoon akkanaa kanan qabdu jedhan. Oromoon dayyuus akkanaa kanan qabdu bakka dhibba dhaabbatee gartee ilmi dhiiraa takkatti ni dogongora. That is the human being ilma namaati. Dhiira sun jagna. Namni hin dogongorre hin dalanne. Takka dhuufuun dhiirummaa lama dhuufuun gadhummaa jedhan gartee. Ijoollee teennaa gartee akka nuti akka keessan kanatti fasaamii taatee asii achi deemtee gartee bakka dhibba dhaabbattee heerumtu akka gursummeetti. Dubartii dhiira dhibba barattee hundee beekta. Tagartee bakka dhibba manatti waa hunda fixee dhufte hin ta'uuf kunillee sanillee maali waa dhibba bartee jirti. Qayyoo xiifallee caafii waa hunda gartee waliin dhooftee gartee hin teetu tun. Ijoollee teenya jagnummaa irra guddifachuu barbaadan. Jiq waa itti dhufnaan ta adda baafattee alanchitee qulqulleessitee liqimsitu. Tama akkasuma liqimsitee hudhamtee waliin ol deebisamu gad deebisaaf gartee afaan bantuu miti. Akkasiin horre Oromoon. Wanni Oromoo balleesse waan akkasii gartee. Waan laqaaqaamii olii gad deemee waa qocu. Laqaaqaamiin ta'in kaama hunda istireetii. Hin dhaabbatiin waan bu'aas hin qabne. Sheek Roobeen maashaallah ni amparaapparee kaa. Dhalatan akkasii wallaahi jagna gabbayee gartee harka hinnachiise osoo jaarsummaa dhufte gamaa gamasi. Taaga ofii beektu dhiiraan maqoon dhiisaa jechaa turan dhiyoo kana guutuu dhiigi isaa sheekan taa'aa dhugaa harkaa qaba hin dandeettanii dhiisaa jechaa turan. Sheek Roobee Baalee Roobee illee beeku. Tak guyyaa takka wal agarree onna adii lootiin qabu na fakkaata ittiin jiru. Garuu Sheek Roobeen nama diinii qale dogongoruun ni mara ilma namaati. Qoma keessa waa jiran. Haqa waliin dhaabbate Oromoo waliin dhaabbate maal duultan. Zaalimni hadda gartee Ijiptiin jala ijaaramtanii, Shaabiyaa jala ijaaramtanii, Wayyaanee jala ijaaramtanii, Shanee Faannoo jala ijaaramtanii, as deebitanii afaan Oromoo dubbattanii sobdaan hadha wal ijaartan kuni. Fagoo migiseen. Fagoon yeroon gumaa ilmaan Oromoo isin kabaltan. Naa qabadhaa. Wallaahi rabbii lama fagoo miti inshaallah rabbiin umrii abbichuu nuuf dheeresse. Asa biyyaa gaddu. Irdi Oromoo hadha baddee, dhiiga Oromoo hadha jigee, qe'ee Oromoo hadha diigamtee, uummanni Wallaggaa hadha bara waan nyaatu waan dhuguun qabu. Gujii Boorana bara nama iyyuuf illee qabu waan keessa turaniif keessi rabbiin malee namni beeku hin jiru. Gujii Boorana Oromiyaa keessa namni daaraa ta'e dhabamee tan Gujii namni dhabate namni sanyiin duguugamte. Kamana waliin ijoolleef daa'ima oloofanii gubde shaneen. Tokkoffaan bar'isi. Itti aansee Wallagga na fakkaate yoo dongoruu baadhe. Itti aansee Tuulama. Itti aansee Arsii. Arsii Lixaa. Arsii Bahaa. Eenyu dalage. Eenyu talaalaakiin. Eenyu hattuun. Eenyu abbaan garaa. Eenyu abbaan malaa.
eenyu ka wal ijaaree dhiiga aayyoo teennaa gannaqe wallahi. Namticha Suudaan san gartanii Oromoo gartanii kan rabbi isa qabeessan akka hadha duriyyeen ganda keennaa sheeka mara keessa nama qeessiin abbaan gadaa doktor ministeer bulchaan gandaa ka'aanaa milishaan namni Oromoo irratti waliin galiin jiru wallahi. Takkaa sabni Oromoo takka akka zabana kanatti ifatti warra afaan isaa dubbatuun ilmi haati ilma isaatiin abbaan ilma isaatiin hin ajjeefamne. Maaliif kun hundi godhame beektani? Oromoo araa kiiloo baasu gabrummaa kan deebisu eenyu qabatanii duriyyee ijoollee daa'imman waa takka hin beekne ta guyyaa takka nama kana yoo isin ilaaltan guyyaa takka waan biriimi haadha ergamteen beektu meedha qaalaala ilma haadhaa ergame ilma abaarsaa guutu ka deem gurbaa rabbi si haa badhisu badheeti ka haati hadha gartee gurbaa akkana goote ebar maaliif garii haati qundhoo balbalaa qabdu gurgurattee bar quraanatti cabsitee guddiftee ifaajjeeti achi ala ba'e haadha quban qabun wal diigee ummanni musliimaa keessaayyuu amantii irraa baasan shamarri Oromoo takkatti hin gandan jirtu halkan takkaan ala nabi rabbi diiniin islaamaa nabi rabbi salaatu salaam intalti takka dubattiin takka intala dubraa dhiisi jaartiin ta heerumte gartee jaarsa qabdu deemsa halkan takka guyyaa takkaatiin ala gartee ala buluun haraam irratti ufiin xiyyaara yaabbattee bakka mara dhatti loraan abbaan gurguranii waan cal jettee cal jedhi jahannam feetee daaraa ta'e nullee boruu sirraa gaafatamne ibidda jahannamta boruu seen adda buxxuullee boruu suntuurraa deem jedhanii ergan akkas godhanii erganiiti achi dhattee isiin paartii siyaasaa deeggarte eenyu Gibsiif Shaabi'aa fi Shaneef Wayyaanee deeggarti isiin inni haadhaaf abbaan ganda keessa saree isii nyaatti isiin gargaarsa guurtee gartee rakkataa gargaarti haadha abbaan loon gurguranii ta'anii mataa qabatanii ta'an akkasii balbala gartee sheenni masgiida ijaar jedhaan haadha abbaan barbaada akka waan nyaatanii qabanii bara horii deeyni namaa fuudhanii ergan irraan qaban masgiida ijaarti Allahu akbar ni gaa sheek ebalu muftee ebalu ni gaa haadha abbaa wanni dursu ni jira quraanni rabbi akka jee nabi rabbi salaatu wassalaam sadaqadhu osoo haadha abbaan kan kee rakkoo jiran horii deeyniitiin jedhe mulqanii daaraa godhanii bar kun hundi malmaal beektu gara calli abboonis